Namtichi bakka kana bira kuteetii firraa tanarra gaa Najaashiitiin fidee fi mataa isa garagalche beektaanis. Ilmaan Najaashiiti nuti nu keessa badaan jiraachuun ni mala. Walaakin ammoo eenyu akka taane osoo aangoo qabnutu eenyu akka taane rasuulatu himeen jeen. Maarra geessatti himnaan qoy garuu maaliif gurraachomtanii? Wallaahi akkasuma naan jee. Yakkaasa gurraachummaan maal ta'e kun Maaf namaa. gurraachomtan naan jee. Biyyi keessan fadhi biyyuma nagayaatii jechuun qilleensa nama qabdanii. Qilleensi numa aduunis numa. Yaa akhi qilleensi biyya keenya qilleensa biyya keessanii kana marraa 100 caalaan jeen. Irra bareedaa qilleensa anqaa. Qilleensi isa isaan jiran addunyaatti qilleensa bareedaa tokko hin jeen qilleensi keenya. Finfinnee dheeyitee biyya guutuu mukayyafa seetaan jeen isaan. Addisoo dheeyitee biyya guutuu mukayyafa seetaan jeen bareedina. Mukayyafa seenaa si maashinaan naqattan. Kofileeti namtichi duu maaltu sin gurraachomte tuqu. Ati maaltu si diimeessee hin jeen. Maaltu si diimeessee hin jeen. Rabbii jee. Anis rabbiin na gurraachomse kalas. Hanga aqliin isaanii waan biraa bira kutee gurraachomne kun hammeenya isaaniitirraahi jechuu bira ga'e namni gariin jecha. Baay'ee asitti arraba si ciniine mee gizee gizee dubbii loojikaa goon mee teenyee haa yaadnu. Eenyutu xarafni bareedinaa diimina eenyu jee taakka. Eenyutu xarafni beekumsaa afaan Ingiliffaa fa'aa dubbachuu jee. Bar namni keenya akkasii fudhata. Nama keenyaa kun akkana fudhata kaan immoo bareedina diiminaan safara. Hundaafuu haadii waan takka. Ingiliffaan afaanota hedduu tokko keessa afaanuma tokko. Afaan tokko. Kalarri kun kalaroota hedduu tokko keessa kalaruma tokko maaltu si ajaa'iba? Kalarri Itoophiyaa baay'ee irra bareedaa kalaraati. Maaliif darara? Miks kalara jidduu jiru. Uummanni garuu akkamiin beekan adiin irra bareedaa wayiiti gurraachi irra fokkotaa wayiiti. Silaa gurraachi irra fokkotaa wayii taatee kaabaan hin gurraachomtu. Kaabaan gurraacha ta'uun qofti nama gurraachaaf sharafaa beeka. Maaliif jennaan irra bareedaa waan rabbiin kalaqee irraa takka isii bara kaabaa sani. Uffata gurraachatti uffisanii akkasii bareechuun isaanii san ni bareeddiif gurraachatti kaayanii beeka. Warri gurraachominaan nama komatu kun bar kalaroota hunda keessaa ka fedhan kalara gurraacha jaallatan. Tishartii gurraacha. Uffata gurraacha uffatan. Maal ni bareedaafi. Takkaama bareedina kee as baasa fi sii. So kanaaf kalara kana gartee yaani wallahi hedduun ajaa'ibu ture bakka dhayinetti uummanni Itoophiyaan uun jechuu diddaadhaa fi haalaan Soomalii siin jedhan si gaafatan. Anfaan gaa xiqqoo fuulaanis Soomaaliin fakkaadha. So kanaaf hatta Soomaaleen dhufanii Soomaalii faana dubbisanii jiran walaakin ammoo irra guddaan Soomaalii naan jedhan malee Itiyoophii naan hin jedhan. Maaliif Itoophiyaan jaami'aan barattu kasaan beekan Itoophiyaan hattu kasaan beekan bara 100 fixanii jiran kan. Kanaaf bakka tana gartee hawaasni keenya fuuldura irra qabsaa'ee waan kana sirreessuu qaba. Soofaan kun amma gurraacha sheekotaatu irra ta'a. Nama bakka qabu hawaasa keessa Ni bareedaa masjiidatu. Ni bareeda kalarri isaa namni keenya maaf jala. Gamanumaanuu namoota mana hidhaa Suudii keessatti daramaa jirtan laalaan teessan laalaa teenya. Qaamni dhimmi ilaallatus waan kanaaf xiyyeeffannoo kannee lammii teenya tachitti dararamaa jirtu haa baraaru jenna. Mee amma gaa suuraa si agarsiisaa dubbannu. Taphni tun suuraa. Haduubaa abbaa keetiin hin beeka. Haami namichi kaartoonaan deemu ammas madraka gubbaa maali kaartoon? Waltajjiin waltajjii eeybaa markaza Umar ibn Khattaab. Amma markaza Daarul Culuum ti amma. Gaafsan Umar ibn Khattaab ture maqaan isaa. Eeyba isaa waggaa lammaffaa ture. Hammarsaa lammaffaa. Hammarsaa tokkoffaan dura dabree kan lammaffaadhaan monutufaadha warri gaafsan irratti eebbifame. Egaa kaartoonni bassomoo maali? Kompiitara ture, kompiitara Dell desktop kana jecha. So desktop kana kompiitara Dell kun. Markazaa si shallame moo maali? Lakki baabaatu bite. Shillimaata baabaa si shallame? Maashaallah. Yeroo jalqabaatiif ture egaa. Gammadee baabaan hedduu laayifii biraa keessaa beektan kan biraa keessa dhufe hedduu gammadan kompiitara kan naa bitan ni yaadadha gaafsan gatii hunda gaafatanii maal jaanii irra qaalii jaanii 13,000 bitame. 13,000 bitame. Gaafas 13,000 guddaadha. Guddaa ture gaafas. Bara 2000 meeqa tilmaama? 2001. Akka Itoophiyaatti. Miiliyoona booda amma takkaan yaa. Even 2002 gama dhumaa takka amma miiliyoona eega dhumee amma takkatti jechuudha. Quraana hifzii fixeeti shillimaata ture jechuudha. Amma ni jira kompiitarri kun. Ni jira wallahi mana jira. Wallahi mana jira. Amma mana jira. Hin banne waan takka. Hin banne ni dalaga stiil. Stiil ni dalaga. Paaswoordii isaa irraanfadheetiin ture. Ijoolleen manaatti fayyadamu turte. An baay'ee waan hedduu meeshaa jabeessan. Hedduu meeshaa takka ni yaadadha. Piichara isaa mana hin irraanfadhe. Silaasiifiin fidaa. Amata 8 tishartii takka uffadhe. Tishartiin sun amma amma Madiinaa jira tishartiin sun. Duba kun meeshaa jabeessuu jaama. Qusannaa zamanaa. Qusannaadha kun. Kun rakkoo an tishartii san. Tishartii amma saddeet. Amata meeqan sirraa. Nama jabaan naa kanne. Still ni jira ni eega. Tishartii san ni eega. Hedduu So bareeda. akkuma sanatti PC sana mata Kanas- shan ama jaana birataa PC waa takka hin ta'u kan fayyaa kanaan namaaf kan nama fayyuu qaba. Tami tattee aantu tun maal suuraa? Anaa gaafa daldalaati. Eeyyama san booda waa xiqqoo bubbulleeti. Eeyyama san booda walumaa amatti akka booda saahibbaan keenya tokko farratti argamu Firoomsaa, Mu'aaz, Nuraddiin, Ahmad Nuur, Abdallaa, Bishaaree, Ibrahim, Izzaddiin. Aruuza ustaaza keenya ustaaz Nashaa Bakrii. Aruuza saniif deemu jirra. Hedduu faa jenneeti amma. Amma isinitti nafne. Faa jenneeti. Sirriitti. Amma amma haatii uffatte kun kootamoo maali isin? Birdiluusi fakkaataa. Yoo ammaan tana namaaf tolfame suufni afirraa baaba. Carqiin gaafa keenyaa san dhume. Carqiin suufaa hamma kanatti normaal nama qabee normaal itti dalagamu kun hin jiru gaasa. Amma itti Suufa nafne keessa gaafa hin keessa seentee dhifin martaa. Mee tattee aantu tami suuraan? Suuraan itti aantu tun. Kun gaa taphataa Manchester United Paul Pogba. Eessa wal agartan? Madiinaa keessa wal agarre. Gaaf san sheekaa hojii turre. Baabaa. Baabaa Shaamiin Sheekh Anwaar wajjin deemaa turre. Osoo wajjin deemu jiruuti hay. Si namticha kana uummanni eegalee fu dararuu eegale ammallee dararuma jiraa hije baabaan. Hamii namtichi kun. Ilaanuu baabaan dura argan yeroo uummanni gartee jala fiiguu turan argan. San booda naaf hin galle akkatti ilaalee Salahaddin Saayid hojii jirra. Hay Pogba dabar Pogba dabar naan jee. An Pogba kanaas hin beeku dhuguun siiman. Kubbaa sin hordofu. Amma dura garuu suuraa isaa argeetiin jira. Kubbaa keessa argeen jira. Taphataa musliimaa beekama. Taphataa musliimaati. An even gaa taphattoota musliimaa kanaaf sirriitti hin beeku. Maal kubbaan hordofu kubbaa hordofee hin beeku gaafa dura gaaf takka kubbaa hordofee biyya itti nyaadde. Gaafa si akkasumatti hin dhiise. So kanaaf hin beekneen ture hoggan itti dhiyaadhe booda gaardii jira. Gaardii isa nama harabaati. Haraba nama guddaa qaama qabu. Hogganni tokko jechi dhiyaadhe namni viidiyoo san ni beeka. Na dha'uu ture akkatti harkaan na dhorku ture. Ani hin beekne maaf na qaba namtichi kun footoo ka'uu deemaa jedhee hin dhiisi. San boodaan dhaqee khalas taphataa kubbaa musliimaa nama beekamaa jedhee wajjiniin kaasee dhaqee isaan na kaase kana. Malee xiyyaa miti kun. Suuraa xiyyaa miti. Inni kaase irraa screenshot godhame malee xiyyaa miti. Maashaallah. Jiddumaanuu taphattoonni musliimaa kubbaa miilaa Awurooppaa to'achuun kun musliimaaf waan guddaa beeku. Hedduu. Eega Mahammad Salah namichi jaamu taphataan Masrii Liverpool dhufee as jibbaan Islaamaa Yuuroop keessatti 13% hir'iste. Namichi kun ol bahee takkaa da'waan goone wahumanni godhu qofaani namni dilli tokko Islaamummaa qabate miliyoonni dilli tokko immoo Islaamaaf ilaalcha. Ilaalcha gaarii. Kanaafuu bakka hunda keessaa nama qabaachuu hedduu bareeda. Hedduu waa takka. Hatta maal jibii ta'a namni wayii sheekha wayiiti. Walga'uu hunda keessaa nama dhabinaa jee hatta walga'ii jinniitti illee ta'a. Shayxaanaas illee nama keessaa dhabina maal jennaan waan isaan bareedan dhaggeeffanna. Xiqqaatee xiqqaatu si. Hedduu bareeda. Tamitu nu suuraan. Yaa Abdullahi Rahiim yaa Allah. Amma warra haya usee oofiya. Obbolummaa Islaamaa. Rabbi jecha jaalladha. Yoom yoom. Ziyaaraa obboleessa Amma annan sariixa haa ta'u. Kunati maal? Akka takka suuraan dhabe. Anallee anaa gaafa dardaraati beeki. Anaa gaafa mirqaana qabuute. Kan maa kanallee miti gaafas. Hedduu mirqaana qabna. Gaafas gartaan kun innaa mirqaana keessa irfoona morma maradhe. Akka jabaa keessaan ture. Munziris taateef. Yaa akka ajaa'iba taateef. Bar gaaf san bar laayiin jijjigaa nuu taateetiti. Jijjigaa yuunivarsiitii. Jijjigaa yuunivarsiitii ture gaaf san. Jijjigaa yuunivarsiitii irraa obboleessi keenya Ustaaz Ammaar ziyaarree inni dhufne. Yeroo Ammaar ziyaaruudhaa dhufnu achi nu simatee bakki nuti taa'u jirus green areaadha. Kaampaasa Harmaayaa keessa. Akka ajaa'iba balleeffannee taa'u jirra beeki. Amma ani shaajii natti nafne waa tokko malee. Tami tatti aantu tunu. Tatti aantu tun. Namni kun yeroo ammatti federeeshina ITF dha Afrikaadha itti gaafatama na fakkaata. Master Abdii. Master Abdii Khadiir nama jaba. Nama hedduu jaba nama dandeettillee qabu. Shiita obboleeyyan keetii hidhattee moo maali wanni gurraattiin tun? Gurraattiin tun beelti. Black belt? Takka immoo waraansillee ispoortiidhaati. Waraansillee ispoortiidha. Black miti lakke. First degree dha. Mu'aaz first degree qabdaa? Yaa first daanii jira. Xarafarraa waan laayina wayii qabdiin si'a. First daan furannee gaaf sana akkuma first daan furannee tokko. Haya. First daan furannee isaanii wajjin isaan koorsiin uffata. Tuma dina naasoo kana akkan arraba kana adabatti godhu nan jettu. Lakki isinii miti kabaranneef qabna. Haya. Isinii miti. So gaaf san gaafa ispoortii irratti hedduu mirqaana qabnu hedduu. Guyyaa sa'a jaafaa yaamne dheenu qabna. Aduu keessa. Sartifikeetni amma mana jira? Mana jira yaa. Kabata gubbaa xarafaati irra jira. Wallaahi wallaahi. Ni beeka bakka isaa takka takkatti. Daawwitii gubbaa jira illee daawwitii isaa. Maatti hin fufin duba farasidaan ni neegaa. Farsaan san booda itti fufuu hin dandeenye. Maaliif jennaan san booda shughulii hedduu takkaa dhufe. Jijjigaa deemuun dhufte. San booda Finfinnee san booda Madiinaa deemuun dhufe. Dandeenya haras. Yaa ilaahi yaa waddi lanaa soo kana wanta. Achitti illee itti fufinaan jaanii turan garuu. Achitti bakki ispoortii dalagan ni jira. Namtichumaan daleessuu sadii waliin qabu achitti. Rakkisa. Sadii jechuun warri gaafsan nuti hojii barachuu turre. Har'a warri gaafsan nu wajjin beekta kara ture jechuudha. Har'a sadiirra jiran galiin isaanii. Sadiirra jiran. Maastarri keenya immoo ajaa'iba bira. Har'an dhagaa daan akka ta'e ambilaa kuma qabdatti hin beekaa ture. Mee tattee hantu tun watan. Oh, maashaallah. Eessatti hoo? Harama. Ustaaza keenya kabajamaa jaallatamaa nama hedduu jaalladhu. Nama daawaa isaa dhaggeeffadhee hin quufne. Maashaallah. Rabbi sarara jaalatu Rabbi umurii isaa dheeressu. Harama Madiinaa keessa wal agarre. Ustaaz Yaasiin Nuuruu dhufee as jiraa quba qabnaa garuu wal agarreen gaafsanii. Osuma wanti jennu Ramadaana keessa yeroon tun furaa booda. Ramadaana keessa furaa booda. Achuma Rabbi wal nu agarsiise harama Madiinaa keessatti. Harama keessatti jechuudha. Gaafa dachii Rabbi nagaa ati koronaan hin jiru gaafsa. Nama waliin maramee suuraa haa akka barbaade suuraa haa. Nama booda jiru dummina ni agartaa miti. Abbaan barbaade furaa furee timira kanaa fi maal mara achuma nyaattee akka barbaade godhatta. Hedduu bareeda. Madiinaa akkam yoo hireetti amantaa ati Madiinaa jiraachuun kun maali wanni addaa namni tokko harama guyyuu salaachuu jira mee akkami miirri mee naaf. Dhugaa dubbatuudhaaf ani duniyaa gubbaa namni jiru tokko duniyaa gubbaa namni jiru tokko hireen inni duniyaa gubbatti argatuu danda'u tokkoffaan ollummaa tana. Tanaa ol hireen biraa hafte jee yaadu akka jetteen. Ollummaa irra caalaa ilma namaa alayhi salaatu wassalaam ollaa masjida isaanii ta'uun fadlii dila san salaata dheetu hundarratti argattee galuun imaanni irraa argattu. Keessaaf by the way Makkarrallee Madiinaan nama dhaqee gaafadhu gaafadhu siif gala. Especially warri gartee hajjii godhee deebi'e takka immoo ziyaaruma umraatu dhaqee dhufe siif himan. Wanni akka Madiinaatti tasgabbii qaba. Uummanni naamusa qabu. Biiti qabbanooytuun tarabshaan qabne jecha biiti akkasiin jirtu. Poolisiin isaaniitii fi namni bakka biraa wal qixa naamusa keessa jechuudha. Hedduu uummata naamusa qabu. Hedduu uummata gaggaarii. Uummata Madiinaa sani alhamdulillah carraan jiruu tiyyatti argadhe keessa kaniin as boodallee duniyaa gubbatti argachuuf taa'u keessa hanga Madiinaa kanaan jira. Rabbi cufa keenya geessee dharraa nu haa baasu. Amiin Allahumma. Mee Mu'aaz ee yookaan A jeenaa deebisi. As booda Mu'aaz nashiidaa ni baasaa? Lachuu jidduu jirti. Akkam maal? Maybe situation dirqama akkana hin baasnu jiraachuu mala. Dirqama. Ammattoo. Alaa ammatti murtee. Maali? Haraamii nashiidaan? Laa haraamummaa miti. Maali? Laa laa nashiidaa hedduun jaalladha by the way. Okay maali? Hedduun akkasiin qawwee guddoo taates ni beeka. Qawwee ittiin hawaasa khaddaman jecha. Walaakin ammoo akka mataa kiyyatti irraa hin dhaabbachuu barbaade. Sagaleen hamma dhagahu jirtu. Sagalee by the way torbaan kana hedduun dhukkubuu jira. Sababni sababni? Sababni guddaan da'waadhaaf hin hanga takka mutafarriqa ta'uu barbaada. Yeroo gayaan da'waadhaaf kennuu barbaada. Nashiidaa as boodatti man deebi'a inshallah yoo situation dirqama akkan keessa seenu godhu dhufe ittiin deebi'a hoggas. Malee ittiin deebitu. Tilmaamni guddaan immoo Mu'aazitti deebi'uu dhabaadha. Dhabuu isaati. Amma walaakin ammoo hulaan cufne. Hulaa kana gaduman qabe malee hin qollofne ulfi ittiin dho'in ilaa. Taate. Ati TikTok irratti hordoftoota 50,000 ol qabda. Maaliif YouTube daran TikTok kana filatte? YouTube irra sin arku waan viidiyoo teetiin arka malee chaanaala mataa keetii. Duraan dursee TikTok irratti yeroo muraasan dalagee jechuu dandeessa. Ramadaana seenaa irratti ni eegale. Ramadaanuma kana? Ramadaana dheengaddaa kana seenaa irratti ni eegale. Ramadaana jidduutti dhaabeetiin ture. Gaafa boqonnaa qabnu. Hurna boodaa keessa dhaabeetiin ture hanqa takka. Gabaabumatti ati guyyaan hagiinaan ol bahee viidiyoo achirra kaa'ee guyyaa muraasa. Almost guyyaa 15 yoo ta'e walii galatti. Takka guyyaa 20 yoo ta'e. Guyyaan kan seenu sana immoo gaafii isaan gaafatanii jira gaafii kanarraa fuudheetiin dhaqee ulamoonni waan jaan itti gaafadhee itti dubbisee itti maal jee deebisaa kannaaf. Gaafii isaan gaafatanii. Hordoftootaaf jechuudha. Hordoftootaaf. Fatwaa gaafachuun mala isaan. Fatwaadha jee fira dhaabbadhee osoo hin taane waan ulamaa hin jaan gubbaa dhaabbadheetiin sanarraa fuudhee hiikkaa godhee fi kannaaf hiikkaa. Uummanni hedduu gammachuu irraa qaba waan kana. Dirreenis dirree bal'oo irratti hin dalagamiin. Ji'a tokkoof walakkaa takka ammoo ji'a 2 keessatti namni dilli kun fooloora ta'uu jechuun 50,000 uummanni amata meeqa laffeeti 200,000 lafa dhiita. Namni immoo ji'a tokkoof wayii keessatti kanatti 50,000 gahuun fedhinnaa uummanni diiniif qabuun agarsiise akka kiyyetti. So akkasii hedduu waan hedduu nama gammachiisu. Hawaasni kanatti diiniif gartee gurra kennuunsaa diin baratuudhaaf yaadda'uunsaa hedduu nama gammachiisa. Walaakin gaachirratti an irra guddaa warri na gaafatu Amaariffaan waan ta'eef Amaariffaanii wanta jaa yeroo hedduu. Oromiffas gaafiin dhufnaan Oromiffaan numan deebisa afaan kiyya. Ni deebista saa. Immoo takka waa hin arkee gizeen viidiyoolee isiniin ilaalu viidiyooleen garii tan 200,000 100,000 maal maaliin lallaalamte dila takkaan jirti. Asirraa maaltu sii gala TikTok kana duba namni garii TikTok application hawaasa balleessu jiru jee amana. Garii haraami waan kana haqaafirraa warri jedhus ni jira. Maal jettaa asirratti? Maa fayyadamta TikTok? سلاح ذو حدين إني. سلاح ذو حدين قبل قرا لما قبض شكا جانين خربات يا خانت. شكا جانين مقايسي شكا نتي خاف نيان هنا بينام شكا جانين تشتي قبل قرا لما أبان جمنتي مرجاني مرافي جمنتي مرجع جمني مراف هم تونين دلقة دقافة جتة شو بيسو فجرة طلبات ما شو بيسترا كون كبوسة فلورس نمر كتا زمان زمان نخون زمان دجالي متي تكون دجال قرتي فديدون دجالو فولور كتا سو خناف أكفي تقول نمر كتا خيرين شراك رئيس نمر كتا خناف إني meeshaa takka meeshaa gartee namni itti fayyadamu jaamee dalagame abbaa takka tolfata takka balleeffata bakka gartee TikTok badaa ijaan san itti namanuun. Akkamitti? Badaa jettee dirree san yoo namaaf gallakkifte dhugumatti warra badaa sanii taheetiti gaaf tokko dhufuudhaaf ta'a gaafa ati dirqama dheeyxee seentu keessa. Maaliif jennaan gaafa hawaasni guutuun deemee achi seene algoritimiin wanni kun dalagame beektaa warra sooftiweera gaaf takka lallaale waan taaneef waan wanni kun dalagamuun ni beekna. Akkamitti? فإن هواسا قبار أبتني وهند إنترلينك ولا جودن هند فإن هواسا هواس مال فرق فيديو جواب دو فرق خناف مال جودن سكندي كلشن سكندي سدم دقيقتك فيديو جواب خنا مو هواس نجالة نمني تيك توك كيس سيني خيسابة هندن دو وأنا جاي بس تو نمجرب يوان كان نمني تيك توك فايدة مقافر دو تيك توك سينا تبغى هندن ديسو خلاص سيدو دس جاء مال في دقيقة متكل على ترى وانتك قويتك واحد دون فايدة مت في بيتاتي قروا وني تك وني فايدة متنجرتو مالك ديك متى قفل على تري وهند وان جواب تقف صدر فجأة سني معلوماته علمي سفك كيسن سو خناف وان كان خيسة بودا سيرون كين هفو هو قا واصل يقولون قمص ديبي قاف بودا رفتي سنتمو ورا بوداتي أتي ورا صدر كمر بشن كابو جرا فولورا خوان برا رد خوان برا يرد لقو وان فساد رد لقو أتمون إن تولشيتي إصلاح رفتيتي دري كلها مالي في لايفي خلينا نملك ولا شلالي لايفي ورا قبل ونملك من شلالي يعني لا وان لا ليف كاب سدور دري سين نمت شغل تاكا لما فأكاتها أنت واتني سنركز حياك الله أتي تيسيدي محاضرة زعاتك أسي الرب سجيني يرو غريبر ما والكم تيني على شيكوتا دلتك قمنا دعاة دلتك قم شيكوتا دل خنخيسة شيكوتا واسا بلتي أكان جالة من يجري ومن نخوان برو قريتي مت أكاتا هاسوا بيك أكاتنا ما هاسوا مالي في موسيقى نمني هغني كمني دبي هغني لالي ليف كينيا نمني كل كل سيدي لالا جام أكمل ديستي فتنا حواسني حواس إيساتو نياتي يوم بينه هو كل أفلافان خير تن مالي في جنان خاج إن هاجيسا نياتو متى هو يتوي في دعوة لين تينيا يروج ولنسيم تجيتنا ملان أكملنا عندي أصر رسولي الرف ما جرو دعوة جمعة سني يواي برباتي سما سواكا تمال ناقودان والله عجيب يروج حواسا mirgaa fi bitaan ani yeroo garii amantiitii harka mirgaatiin qabadheetiin maarree harka bitaatiin no harki mirgaa waan qabu mee yoon irraa fuudhuu dandeesse laaftuma fuutaa bitaaf mirgaanis amantii ta'e qabi. Kanammoo hagootu roga hundaan jaaruu qabda. Takkaffaa miidiyaa da'waadhaan to'achuun dirqama. Akkanuma nashiidaalee islaamaa intartimantii islaamaa kana kanaan yoo qabatte jummata gasban an iyyaalloon ati kararra jibbitee wanneettus ni seena guyyaa takkichaa san illee namni salaatu ni jira. Guyyaa takkichaa san toppika bareedaa irra qophaawi hawaasa qabi malee qabatamarraa yoo naasee maal faayidaa? Ji'a Muharram keessa. Ji'a Muharram keessa. Muharramni beektaa miri? Ji'a hajjii dabarsitee bubbultee. Ji'a Muharram keessa waa'ee hajjiidhaa mawduuca ji'ee khutbaa irratti himaatiti. Maaliif taa'anii nan dhaggeeffanne? Maaliif diin rabbii kun isin jibbisiise? Yaa akhi diin rabbii nama jibbisiise. سد برين خلاص خلاص أكاد أخي سري فيانته أكاد أخي سري فدو بل أنا ما أن تيك توك روكن أنا دو أصلاً إرد يروح دو فيسبوك رتوك أنا بس عالم أنا صوتر تيك توك رد أينا مقالة ناقلتي ها مقالة أنتم مقالة ديك أتكاتي إيه مقالة ديك أتكاكو بس ساعات كويا سويته سما بدي جوابيخ خلنا فكر من قولوا يقولي وان إن سلابر بعدوسن دقيقة تكررتين جواب سي خنو إيه Raamsan dabarfachuu raamsan dabarsee jira jechuudha raamsan galakkisu yeroo takka takka. Raamsan dabarfachuu barbaadu daqiiqaa takkatti waan hin dabarfachuu barbaadu afaan namaatiin sanoo kan amaariffaatiin tartiibaan dabarfadhee goolabee gattaa. Osoo ka Feesbuukaas daqiiqa takka nu deebise gaariidha use. Hedduu bareedaa jijjiiramni ati gama TikTokiin fidaa jirtu gaafilee hawaasaa deebisuu haa ta'u qabatama jirurraa haasa'u haa ta'u hedduu takka waa'een akkaan bakka qabuuf jiddumaanuu allaffaatii ta'e hunda bakka hin qabaatu. Nama dinqisiifattu afaan Oromootiin yookaan hawaasaaf dalagu naa himi yoo naan jette takka haga 10 Mu'aaz laazim keessa jiraachuu. Hedduu takka bakka sii qabna jabaadhu dalaga. Inshaallah. Dhumarratti namni galatoonfattu jira. Namni galatoonfadhu jire. Ni jira namni galatoonfadhu jalqaba irratti haadhaaf abbaa kiyya. Rabbiin bilisa inaaf dheeressu. San booda gartee obboleeyyan kiyya. Nama gartee naannoo kiyya jiru mara isaanii jecha firaa fi ahlii hunda. Keessatti immaas gartee namni gajjabeessee galatoonfachuu barbaadu saahibban kiyya. Saahibban kiyya roga lamaan nama duras dubbadheen ture. Saahibban lamaan qaba. Tokko saahiba gartee meeshaalee da'waa irratti hojiin daleen waa hedduu. Tokko immoo saahiba ilmaan gandaatii jira. Ilmaan gandaas hedduun jajjaboon. Maaliif jennaan xiqqoo malee namni asiin nagayuuf sababa naa ta'uu isaanii jeetii yaada. Akka reefuun tana sii hime majaala nashiidaa keessa hoggan seenu obboleessa keenya ibsaatutu dubaana dhiibuu ture. Majaala walaloodhaa barreessitee namaan kan ifii dhaqii dubbisu warra naan tures obboleessa keenya Muhammad Xahaa tokko nama hedduu jaalladhu isa faana. So majaala hunda irratti namni dhiibee na naqe hogga duraa ilmaan gandaati. Rabbi isaan hunda naaf haa tiisu bakka jiranitti jireenya isaan barbaadan rabbi isaan haa jiraachisu. Isaanitti aansee immoo abbootii keenya warra diin irraa barannee jira. Sheekotii gurguddoo nuti jaalannu nuti kabajnu baabaadhaan hangafee baabaa sheekamiin hangafee sheekotii teenya hunda warra madrasaa adda addaa nu qaraa'isan hunda isaanii galatoonfachuun barbaada. San bira dabree immoo osoo saahibban keessa illee jiranii ispeeshal godhee warri galatoonfachuu barbaadu obboleeyyan keenya warra jamaa adii kan keessatti hojiin dalagaa turre keessaatti illee ni jirta. Mirqaanii jechuudha. So asumaanuu ijoollee teenya takkatu jira ammas warra gartee majaala da'waadhaa yeroo ammaan tanaa kana dalagaa jiru irratti nu duuba hanga dandeenye nu gargaaraa jiran abshiruu jajjabaadhaan nu jechaa jiran ijoollee teenya barattoota keenya barattoota garee ifaa jiru telegiraama gubbatti garee san keessa warra nuti barsiifnu jira ijoollee jajjabdu inshaallah fuuldura diin islaam khaddamuudhaaf jiraatan jennee abdannu isaanis hedduun galatoonfachuu barbaada. San booda daawwattoota keenya mara addunyaa irra jiran hunda isaanii asumaanuu TikTok gubbatti muslima qofa miti kan hordofu. Kiristaana hedduun hordofa. Hedduu. Kiristaana hedduun hordofa. Hoo isaan isaanis galatoo ishiin barbaadu hunda isaaniitiin. Atis irra deddeebitee yeroo ta'e aarsaa gootee asin argamuu keetiif hedduu takka galatoomii jabaadhu bal'oo irra wal nu agarsiise. Salaam alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Daawwattoota keenya kabajamoo turtiin barataa jaami'aa Madiinaa Ustaaz Mu'aaz Naziif waliin godhaa turre kana fakkaata. Torbaan dhufu qophii haarawaa, miira haarawaa fi keessummaa haarawaan haga wal garrutti nagayaan turaa jechaa islaamummaan wiliidha roga cufaan dagaaguuf teessi. Salaamu alaikum.